In a land of Oromia, dargaggoonni hedduun walitti qabamanii bu'aa mataa isaaniif jecha wal lolaa turaniiru. Walitti bu'iinsa isaanii kana keessattis miidhaa guddaan uumameera. Bu'aan isaas godaannisa. Wado kokon guni calisaati ilaala. Maalodha maal taatan maaltu mame? Inni waa tokko nutti dubbate taanaan mataa san bakka sagalitti addaan baasa. Koota adeemnu mana barnoota adeemna. Hello. Dogoggora kamiin iyyuu akkasiin humnaan hin barbaadu. Lubbuun mucaa sanaa lafarra dheerachuun isaa dhiiga keessan dambisee na obaasa. Kanaaf iyyuu bakkan kaleessa isinitti agarsiisetti ijoollee sana hunda isaanii keessaa mucaa isanii isinitti agarsiise sana lafarraa dhabamsiisuu qabdu. Siif galee nagaatti. Solanniif eegnuun dhugaadha bakka kanatti eeguu qabna. Seenoo jaalallee keessan an maalan eegare jedha deemeera. Mee onnee qabaatte deemee Kootu isaaniyyuu dhufanii. Waada garuu akka jaalatti itti himachuu qabda firii keetti. waadaa himachuu qabda. Itti himuun qaba. Waada har'a deemtee itti himachuu qabda. Hamma yoomitti jaalalli ishee onnee keessi caccabsasi. Deemi itti himadhu malee. Onneen erga yoomi nama caccabaati immoo. Maal jechuun fidi boorsaa keessiifan qaba. Deemi itti himadhu. Fidi sirumayyuu. Dhiisi. Deemi.